Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam fakkeessan jirtu jajjabaattuu bakka jiraattan isiniin jedha. Har'aan tana waan bareedaa akkaataa itti jawwaala keessan abdeet itti godhattan yeroo hedduu jawwaalli iimuun asoomaa dalaguu jiru qaxxiidhee isin harka dhaabbata. Feesbuukni seeraan isiniin dalagu barnaamijyoonni garagaraa iimuun osoo bilbilaa jiru qaxxiidhee isin harka dhaabbata. Appilikeeshinoonni hedduun isin fayyadamaa jirtan haala gaariidhaan isiniif hin dalagu kan daataa neeta qabdan sagalee isin hin dhageessu jidduun qaxxiidhee dhaabbata. Weebsaayitii garagaraa keessaa isin baasa. Har'aa furmaata isaa yeroo hedduu akkuma beekamu asii ala dhuftanii namoonni bakka sana dhuftanii siitingii keessa galtanii sooftiweera keessan abdeeta hin godhin sooftiweera asiin abdeet godhanii kunis jawwaala bifa gaariidhaan qulqulleessaa as dhuftanii yeroo abdeetiin isin gaafatetti abdeet isin gaafatuun isaa bakka tanatti qubee naa diimaa fida jawwaalli keessan yeroo kana abdeet isin gaafate abdeet dirqama godhuu qabdan jechuudha jawwaala keessan as dhuftanii bifa kanaan abdeet isin gaafata jawwaalli keessan telefoonni keessan cufatee banataa nama kiyya waan abdeet godheef abdeet na gaafataa hin jiru jechuudha. Isin as jalatti instaal jedhee isin gaafata instaal gootanii bifa saniin abdeet gootan jechuudha. Har'aaf ammoo bifa biraatiin karaa ittiin abdeet ittiin jawwaala keessan bifa gaariidhaan appilikeeshinii takka takkaan appilikeeshinii dhuunfaan kophaa kophaan aappii irra deemtee abdeet godhuun nama hedduu tokko ulfaata bakka tokkotti mobaayila keessan akkaataa itti abdeet godhattan sooftiweera isaan malee karaa biraatiinis akkaataa itti abdeet godhattan isinitti agarsiisaa na hordofaa isiniin jedha. Pilaastooraa suuqa keessan bakka irraa waa gabbuufattan seentan jechuudha. Sana booda yeroo akkanatti suuqa irra galtan iddoo forfaayiliin keessan jiru yoo forfaayilii irraa qabatte yoo forfaayilii irraa hin qabaatinis bakka tana bakka iimeelli keessan jiru kana harka tokkoon gad dhooftan jechuudha. Yeroo as dhuftan bakka tana dhuftan manaaj app in the device bakka jedhu kana dhuftan yeroo as dhuftan bifa kanaan jira kun argaa jirtanii haala kanaan jira isinis dhuftan abdeet bakka jedhu barreeffama isa lammaffara jiru kana gad dhooftan al tokkoof yeroo akkana gad dhooftan kunoo akkuma argaa jirtan aappiin kun cufti isaa appilikeeshinoota isinitti fayyadamtan warroonni aandiroondiin jaawaa aandiroondiin keessan abdeet hin taane aandiroon siistamiin akkasii aandiroondiin wanni silaa mobaayila keessan qabatee deemuun tokkichi isaa abdeet hin taane keessattuu aandiroondiin dirqama fardiidha jechuudha. Feesbuukiin akkasuma googil kiroomiin iimeelli keessan akkasuma googil appilikeeshinoonni isin qabdan as jala yoo dhuftan argatuu dandeettan hundi isaa akka abdeet hin ta'inis bakka tana jala dhuftanii argatuu dandeettan jechuudha. Ni galee tiktookiin akkasii yuutuubiin akkasii iimoon akkasii waastaappi as jalatti argatuu dandeettanii al tokkotti abdeet godhachuudhaaf akkuma argaa jirtan bakka taatu jirtan kunoo ool iddoo jedhu kana agartanii abdeet ool bakka jedhu kana gattu jechuudha.